Jawaar Muhammad jedhee meewaa xiqqoo barreessa bar'isatu doktora bar'isatu ogeessa maandisa qabsoo haqaa isan laalee sirreessa qaroo waa laalee arguu nama hayyuu gameessa sammuunsaa jaarsa biyyaa qaamnisaa dargaggeessa goota sodaa hin beekne kan akka baaroo tumsa. Ogeessa hayyuu seeraatiin tallaa dhibee amma hiddaa akka kanniisaa mi'aawaa afaan dammaa badhaasa ilmaan Oromoo hayyuu koo kennaa uumaa qacalee dhaloota qubee abbaa qabsoo ganama. Osoo warri taajabbii sobaan lafa dhiphisu shiraa fi oduun diinaa duubatti sin deebisu hambaa dhaloota kalee rabbiin si haa eebbisu diinni kee kufee cabee lammiin si haa leellisu galaana daakaa jirtaa rabbiin si haa ceesisu. Si duubaan jirra qeerroo lubbuu kenna siif kennine beekaa koo ilma biyyaa barsiin ifa argine tarsiimoo ati baafteen gufuu meeqa darbine bu'aa qabsoo kaleessaan bu'aa baay'ee argine ammas carraa lammaffaa kunoo itti darbine. Jarri waa'ee amantaan asoosama gaaf tokko daandii dhugaa cufanii adeeman karaa rakkoo sabni keessaa dhalatanaa rangalfannee takkuu amantaa fi siyaasaan hin deemu karaa tokko. Amantaan dhimma lubbuuti kan taane wabii tokko. Jawaar garuu amantaaf takka gosa hin jenne hundaa onneen jaallata walqixa bakkee kenne osoo qeerroon Oromoo hunduu akka kee taane silaa qaata waan yaanneef bakka yaannirraan bahane. Dhiiraa dhalaa hin jennu dhimmi biyyaa nu laala jabaadhaa dubartoonni sammas kan duruu caala biyya ijaaruu keessatti qabsoon keessantu caala wal naman gaafachiisu seenaa banadhaa lahala. Qabsoo Oromoo keessatti kan dursa lubbuu kenne dubartii ta'uu beekna seenaan hin irraanfanne tokko galma hin ga'u qabsoon dubartii hin qabne hayyuu meeqa qopheessee jaratu biyyaaf kenne nan boqadha gaaf tokko dadhabe osoo hin jenne. Yaa seenaa gaafa dalloo yaadadhaa haadha dhiira qoraaniin kilaashii hikkatte dhooftee ciibsitee dhihira banadhaa laalaa kunoo galmee goototaa irraa dubartiin kaleessallee goota baay'eetu jira. Laalisaa lihaa saamiif akka hawwii tazarra maqaa jaraa yookaan afnu ittiin saalfannu arra. Dhiirri garii lakkoofsa maaliif biyya rakkisa afuuftuuf gadeef gantuun maaliif dachii dhiphisa lakkoofsa duwwaa qofaan akka bookee girrisa kun biyya alaa taa'ee jetteen bohokkisa oduu mandaraa guuree sammuu keenya rakkisa kan akkanaa kanatu duubatti nu harkisa. Dhaagayi hattuuf gantuu sammuu kee of to'adhu maaliif akka uumamte sammuu kee of gaafadhu kan waa balleesse gorsii namaaf obsa horadhu icciitii namaas eegii isa keetis eeggadhu isa qabu kabajaa kan qabnes maxxanfadhu ilma namaa hundumaa rabbiif jecha jaalladhu badiisaa itti himii gorfadhu sirreeffadhu. Osoo mootummaa ta'ee mootii addunyaa kana.